Elon Musk has become the world's first trillionaire. Akkam jirtum hordoftoota koo har'am seenaa nama addunyaa kanarratti dandeettii fi yaada dinqisiisaa qabu abbaa qabeenyaa doolaara biliyoona 100 baay'ee Elon Musk isiniif qabadheetiin dhufe. Elon Musk yoo jennu har'a soorame hundaa ol ta'us jireenyi isaa salphaa hin turre. Mucaa Afrikaa kibbaa keessatti dhalatee fi mana barumsaatti daa'imman biroon baay'ee reebamaa ulii ta'aa turedha. Hanga hospitaala galutti reebameen hiriyoota isaatiin tumamee beeka. Garuu abjuu isaa hin dhiifne. Ameerikaa seenee hojii tajaajila kaffaltii intarneetaa PayPal jedhamu uumuun maallaqa jalqabaa argate. Maallaqa sana hunda fudhatee qofaa isaa hafe odoo hin taane dhaabbata SpaceX kan gara hawwaatti rookeetii furguggeessuu fi Tesla kan konkolaataa elektirii hojjetu hundeesse. Rookeetiin isaa si'a 3 yoo dhohu maallaqni isaa rookeetiin isaa gara hawwaatti si'a 3 yoo furguggeessisuudhaan maallaqni isaa hundi dhume. Abdiin isaa citee ture. Garuu yaalii isa dhumaatiin Elon Musk has become the world's first trillionaire. milkaa'e. Har'a Elon Musk addunyaa biratti goota teeknooloojii ta'ee kaafama. Jireenya isaa irraa kan barannu rakkina nu mudatu odoo hin taane deemsa keenya fageessinee ilaaluu akka qabnudha. First trillionaire.